Alhamdulillah jechuu qaba. Itti aansee rahmata nabirra buusuu qaba jechuudha. Saniifuu du'aa'iin sadarkaa afraffaarra dhufte jechuudha amma. Kullu amrin zii baalin laa yubda'u fiihi bi bismillaahi fahuwa ajzamu je. Saniifuu bismillaahi walhamdulillaahi rabbil aalamiin wassalaatu wassalaamu alaa rasuulillaahi jettee eegalte jechuudha ree. Eeyyeen bismillah jetteeti alhamdulillah jettee garagaltee rahmata nabirra buuftee achi booda du'aa'ii ta'e eegalte jechuudha. Ajila jechuun jarjare haadaa gurbaan kun jarjare jemma ergamaayyaa. عجل هذا ثم دعاه. Summa da'aahu ergamaan eeganaa gurbaan yaame. فقال إذا صلى أحدكم. Faqaala ni jee ergamaan izaa sallaa ahadukum tokkoon keessan hoggaa kadhatu sallaa jechuun da'aa jechuudha amma. Du'aayiidha malee salaata kaanii miti amma kuni yaa. Izaa sallaa jechuun hoggaa kadhatu tokkoon keessan. فليبدأ. Falyabda jechuun haa eegalu. بتحميد ربه. Bitaamiidi rabbii rabbii isaa faarsuudhaan haa eegalu alhamdulillaahi haa eegalu jee. والثناء عليه. Wasanaa'i alee faaruu rabbi irra deddeebisuudhaan haa eegalu. ثم يصلي على النبي. Sallallahu alaihi wasallam eeganaa ergamaa rabbii irratti rahmataa buusu. ثم يدعو بما شاء. Eeganaa kadhatuchi booda bimaa shaa'a jechuun waan fedhe haa kadhatu jechuudha. Abaduu waan haraam hin kadhatin gaa. Maa shaa'a jechuun waan fedhe wanta silaa halaal irraa achi booda waan fedhe haa kadhatu jee jechuudha. Amma saniifuu namni tokko du'aa'ii godhachuudhaaf jalqaba alhamdulillaahi jechuu qaba. Eegan ammaasii faaruu tana rabbi irra deddeebisuu qaba jaan. Garagalee maasii rahmata nabi irra buusuuchi booda du'aa'ii eegalaa jechuudha. رواه أحمد والثلاثة. Hadiisa kana Ahmadiitii odeeyse wassalaatu jara sadeeniitii odeeyse. صححه الترمذي. Tirmiziin hadiisa kanaan qulqulluudha jee. وابن حبان والحاكم. Ibnu Hibbaanii fi Haakimis qulqulluudha jedhanii saniifuu hadiisa reefu dabre san attahiyyaata yookiin tashuudarraa baatee achiin du'aa'iin eegaltu jechuudha. Maaliin eegaltaree jidduu tanatti rahmata nabirra buufta jechuun magaa. Duuba hoggaa san mee tahmiidaa fi sanaayini bakka tam jira ree hoggaa akkasii. Attahiyyaatu jechuun maanu mataan isiidhaa maali jechuun Rabbi faarsuu if keessaa qabdii jechuudha. Sanumaatiitu taamiidaa fi sanaa if keessaa qaba. Attahiyyaatu eega fitte booda maaliif seessa? Salaatol nabii jidduu tana buuftee fitti booda du'aa'ii irraa tani feete filattaa jechuudha amma. Ayya. Gurbaan kun addan salaata keessa jiraachuu fi ala jiraachuun addan hin baane nuti. Akkammoo du'aa'ii jiru beekama. Maraam guutuu isaa Fi salaatiin chaanaalii du'aa isaa keessa Harkan jennee bara. Imajii irraa argatanii Isaa sallaatu subscribe kun tokkoon keessan hoggaa kadhatu jennee fasarre maal. Saniifuu du'aa'ii ta'uutu danuu bee malee salaata keessa jiraachuu fi bakka biraa jiraachuu hin beekne nuti immoo. واجبا يدعو في صلاته فكان سنن صلاة سنن دعاء. Du'aa'ii jennee fasarre bare. Keekun maal jaan hin dubbatu. Ayya deemkumaa dubbatu waatu san taate. Ayyaadha. وعن ابن مسعود الأنصاري رضي الله عنه قال. Abdallah Masuud irraa odeef waan Abii Masuud jiiga. Alansaarii jiiga beekamu isaan se'a. Waan Abii Masuudin jechuun Abii Masuud Alansaarii irraa odeeffamee qaalani jedhe. قال. قال. Qaala jechuun ija Abii Masuud. قال بشير بن سعد. Ayyeeb gurbaan Bashiir ilma Saad jaamu tokko ni jee. يا رسول الله. Yaa Rasuulallah yaa ergamaa Rabbi. أمرنا الله. Amarana Allahu jechuun Rabbiin nu ajaje. أن نصلي عليك. An nusalli aleyka jechuun rahmata sirra buusuudhatti nu ajaje Rabbiin. كيف نصلي عليك؟ Mee eeysatti ajaje dhiiroo inna allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna ala nabiyyi yaa ayyuha alladhiina aamanuu salluu alayhi wa sallimuu tasliimaa jee jechuun magaa Rabbiin. Saniifuu rahmataa fi nagayaas ergamaa rabbuu isaanuun jee. Fakkeeyfa nusalli aleyka jechuun mee akkamitti irra rahmata buufna akkaataan isiidhaan nuun galle jee gaafate Bashiir jechuudha. فسكت. Fasakata jechuun ergamaan ni callise ma yeroo san maaliif callise? Innummaanuu rahmata raamani narra ni bu'aa malee akkaataatti buusan amma duran beekne jechuu yeroo san. Saniifuu hanqa Jibriil dhufeetti himutti callisee jechuun ma ergamaan jidduu tanatti. ثم قال. Summa qaala jechuun eeganaa ni jedhe. قولوا اللهم صل. Quuluu jechuun jaa Allaahumma salli yaa Rabbi rahmata buusi. على محمد. Alaa Muhammadin jechuun Nabi Muhammad irratti yaa Rabbi rahmata buusi. وعلى. آل محمد. وعلى آل محمد، maatii isaanii irratti yaa Rabbi rahmata buusi. كما صليت. كما صليت jechuun akka rahmata buuftetti. على إبراهيم. على إبراهيم، nabiyallah Ibraahim irratti madura akka rahmata buufte sanitti yaa Rabbi Nabi Muhammad irrattis buusi jechuudha. Amma duuba buusinsa keessa wal fakkaatti malee rahmanni kun wal qixaa mitii jedhan. Kan nabiyyallah Muhammad irra buufamuutiitu irra guddaadha. Maal irraa beekne? أنا سيد ولد آدم ولا فخر jechuun magaa ergamaan. Fakkeenyaaf amma زيد كالأسد hoggaa jenne jedhan. Abaluun akka leencaati hoggaa jenne, akkuma leencaa sanitti buuqiis qabaa, eegees qaba jechuu odoo hin ta'in, xiqqummoo inni waan leencaa wajjin wal fakkeessu qabaa jechuudha. Amma duuba ergamaa hoggaa finnee كما صليت jenne. Akka raamata buufteetti hoggaa jennu, raamanni ka ergamaa kanaatiitu irra xiqqaadhaa jechuu kennaa jedhan. Akkasiif hin deemu jedhan, ammoo buutinsa keessatti wal fakkaata malee kun imma kammii odoon ta'in keefiyyaa jechuudha. Akkaataa keessa wal fakkaata malee lakkoofsa keessatti miti jechuudha. Lakkoofsa keessatti kan Nabi Muhammadiitiitu irra baay'eedha jechuudha jedhan. Akkana jeeffa lama ulamaa'onni hin beekne gaa. وبارك على محمد. وبارك jechuun yaa Rabbi barakaa buusi Nabi Muhammad irratti. وعلى آل محمد. Maatii isaanii irratti yaa Rabbi barakaa buusi. كما باركت. كما باركت jechuun akka barakaa buuftetti yaa Rabbi. على إبراهيم. Nabiyyallaa Ibraahim irratti ka buuftetti. في العالمين. في العالمين jechuun أدم ذلك في العالمين، waan kana aalamtoota keessatti yaa Rabbi walitti dhaabi jeen magaa. Du'aa'ii tan amma aalamtoonni hanka guyyaa qiyaamaatti ka isaa godhan yaa Rabbi godhi jechuudha. في العالمين jechuun yookiin aalamtoota keeysaa yaa Rabbi Nabi Muhammadii fi maatii isaanii irratti buusi jechuudha. Akkas jechuun ammoo في العالمين jechuun أدم ذلك jaarra majruuriin kun متعلق بفعل محذوف jaan. Fiilii gatametti irra maaltu gatame? أدم ذلك jechuun magaa. Du'aa'ii tana yaa Rabbi hambisi في العالمين aalamtoota keeysatti yaa Rabbi hambisi, hanga guyyaa qiyaamaatti aalamtoota waan kana ka godhu godhi yaa Rabbi jechuudha. إنك حميد مجيد. إنك jechuun ati yaa Rabbi حميد faarfamaadha. مجيد jechuun guddaadhaaya. حميد jechuun isa faaruu akka godhatu jechuudha amma. مجيد jechuun isa guddina akka godhatummaatiin ka guddina qabu jechuudha. Yookiin إنك jechuun ati yaa Rabbi حميد jechuun faarsaadha jee. Sumaatiitu nama faarsa, namaati faarsite makluuqninis faarsa jechuudha. Kanati toltuudhaan dubbatte makluuqni toltuudhaan dubbata. Kanati xiqqeessite immoo, kanati arrabsite makluuqni numa arrabsa jechuudha. مجيد jechuun guddisaadhaati maatis. Sumaatiitu guddina nama godhaa jechuun deemna jechuudha. ومن يهن الله فما له من مكرم، nama Rabbiin xiqqeesse namni isa guddisu inumaa hin jiru jechuudha. Kaniifuu حميد kun فاعل بمعنى مفعول jennee fassaruu dandeenya jechuudha. حميد jechuun محمود faarfamaadha. مجيد jechuun guddaadha jennee isumaan fassaruu dandeenya. Fiitu nama guddisaatii nama faarsaas jechuu ni dandeenya jechuudha. والسلام كما علمتم. والسلام jechuun ammoo salaamtaan nagayni immoo كما علمتم akkuma beeytan sani. Eeysa beeynime? السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. Duraan attayyaata keessa qara'anii jiranii jechuudha. والسلام salaamni كما علمتم akkuma beeytan sanitti. Amma duuba salaatota nabiyyi siiqaa Ibraahimiyyaa malee Nabi Muhammad irraa dhuftee hin jirtu jedhan. Abaduu immoo saabota irraa karaa biraatiin hin dhuftee jirti jechuudha. وصلى الله تعالى على نبينا jechuudhaaniiti saabota irraa dhuftee jirti jechuudha. والصلاة والسلام jechuudhaanii dhuftee jirti saabota irraa hin basuni. Ergamaa irraa immoo siiqaa Ibraahimiyyaa, siiqummaan Ibraahimiyyaan tunuu karaa hedduun dhuftee jirti jechuudha. وأزواجه وذريته tajettuun ni jirti amma bakka sanatti. وأزواجه jechuun warra isaaniitii fi وذريته akkasuma ilmaan isaanii irrattis jechuudhaan dhuftee jirti jechuudha. Kanaa jecha lolin hundinuu sahihaa qulqulluudha, akkuma dhuftee fudhadhu, karaa hedduun dhufte immoo siiqaan Ibraahimiyyaa. رواه مسلم. Hadiisa Muslimiitiitu gabaase. وزاد ابن خزيمة. Ibnu Khuzeymaan ni deemmoo. فيه. فيه jechuun isa keetti ni dee. كيف نصلي عليه. فكيف نصلي عليك jechuun meeqamitti irra rahmata buufna. إذا نحن. صلينا. Idaa naanu salleeynaa jechuun hoggaa salaannu mee akkamitti irra rahmata buufna jechuudha. صلاتنا. Fi salaatinaa, salaata keenya keetti mee hoggaa salaannu kamitti irra rahmata buufna. Saniifuu salaata keessa baanaa, salaata keessatti salaatu nabiyyiin biraan jirtu jechuunuma maaltu jira malee, siiqaa Ibraahimiyyaa malee salaata keessatti biraa dhuftee jirtu. Wasalaatu wasalaamu jechuun qabdu jechuma salaata keessatti. Keeysa lama takka. Al-umuuru ta'abudiyyatu jechuun amriin wantoonni hojiin gartee ibaadaadhaa min alfaazin lafziis ta'ee wa gayriha waan biraatiis ta'ee laa yasiu ziyaadatu alaamaa warada fiha, akka dhuferra ida'uun hin jirtu. Inumaa biisti isaanirraa waan akkanaa yotti idaane gaariidha jaanii mala keetiin. Faazii alfaazu nabi sallallahu alaihi wasallam, isiin jechoota ergamaati, allatii allama liasaabii, kan ergamaan saabota isaa barsiise, wallatii kaana yaquulu asaabu fi salaatiim, akka saabonini salaata isaanii keessa jaanii feetu kana je. Watawaataran naqlu anum, isaanirraa fuudhamuunis walit dhaabbatee jiraannoom lam yakuunuu yaquuluuna sayyidinaa Muhammadinii faattiin idaan jechuu bakka tanatti imma. Walaa maasi sayyidinaa Ibraahiima kamaa salleeyta alaa sayyidinaa Ibraahiima hin jennu jechuudha. Wa in kaana nabi sallallahu alaihi wasallam bilaa shakkin, ergamaan haa ta'ulleedha shakkiidhaan maletti, huwa sayyida waladi Aadama bal sayyida alkhalqi ajma'iina je. Sayyida makhluuqa hundaa haa ta'ullee hin jettu. Immoo maaliif jennaan, ta'abbudaa ibaadaan maali? Tawqiifiyyiidha. Akkuma ergamaa irraa dhufe sani fuuta malee waan itti idaaniitii miti, san irraa hir'isaniitii miti jechuudha. Wa Abu Masuudin, Abu Masuud isa jenne san, ismuu maqaan isaa Uqbatu bnu Aamir jechuudha. Uqbaa jaama jechuu Abii Masuudii san. Ayyaara. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال: Abbaa Hureyraa irraa odeeffamee qaala ni jee Abii Hureyraan: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: Ergamaan Rabbii ni jee: لا تشهد احدكم. Tokkoon keessan hoggaa tashuudaa taa'u فليستعذ بالله. Falyasta'iz billaahi jechuun haa Rabbitti magaanfatu. من أربع. Idaa tashahada jechuun hoggaa tashuudarraa raawwate jechuudha mala jalqaba fide jechuu odoo hin ta'in. Idaa tashahada ahadukum, tokkoon keessan hoggaa tashuuda qara irraa raawwate, falyasta'iz billaahi, yaa Rabbitti maganfatu, min arba'in, waa afur irraa Rabbitti maganfatu iyya. يقول: Yaquulu, kunoo ni jaa. اللهم اني اعوذ بك. Akkana jee yaa maganfatu: yaa Rabbi, an siiniin tiifama. من عذاب جهنم. Min azaabi jahannama jechuun qixaaxa jahannamigaa yaa Rabbi, an siiniin tiifama. من عذاب القبر. Akkasuma maatii qixaaxa qabrii irraa yaa Rabbi, siiniin tiifama. Ibiddi jahannamii fi ka qabrii keessaa wal addaa jechuudha magaa. Saniifuu qabrii keessaas azaabni ni jira. Azaabni qabriidhaa duuba ummatuma nabi Muhammad qofa moo gaafa duraatis ni jira? Dhiiroo, durattis ni jira ja. Maali mee ragaan nuti qabnu jechuudha? Annaaru yu'raduuna aleyaa guduwwan waashiyyan je. Bakka ummata Fir'oownaa dubbatetti ibidda jahannam je, ibidda isiirra fidamaa jiran ganamuutii fi galgaluu je jechuun magaa Rabbiin. Kaniifuu ummanni Fir'oownaa qabrii isaanii keeysatti ibiddarra fidamaa jiran, azaabni qabriidhaa itti jira jechuudha. Warra gariitu maal jaa? Azaabni qabriidhaa haasiyyaa ummata nabi Muhammadi malee duratti hin jiru jaan. Lakkii, lakkii, duriis akkasuma jira. Akkuma amma ummata nabi Muhammad keeysa jiru ummattoota ambiyoota dabree keeysaas ni jira jechuudha. من فتنة المحيا والممات. Akkasuma ammaas rakkoo jireenyaatii fi wal mamaatii jechuun rakkoo eega du'aarraa itti yaa Rabbi sittiin maganfadha. Addunyaa keessatti amantiirraa rakkifamuu jechuun magaa amantii tee tanarratti si rakkisee kaafirtoonni salaata faa si dhoorku, akkasuma ammaas ibaadaa hojjechuu si dhoorku, diin kee kana babal'ifachuu irraa si dhoorkuu san garteela. Wa min fitnatil mahyaa jechuun rakkoo jiruu, wal mamaatii jechuun rakkoo eega du'aa maasiiti sanirraa sitti maganfadha, Rabbittiin hirkadha, Rabbumaa naannahaatiisi jechuuf deemaaya. من شر فتنة المسيح الدجال. Hamtuun maasis fitinaa masiih dajjaal sanirraa yaa Rabbi sittiin maganfadha, siiniin tiifama. Masiih jechi jiru maal jechume? Walgayaa jechu, isa addunyaa tana gubbaa walga'u jechuudha. Dajjaal jechuun ammoo kijibaa jechuun maga namticha kijibaa booda addunyaa guutuu walga'uu taa'u san, bultuma 40tti addunyaa ba'aa fi dhiya, kaabaa fi kibba ka walga'u bootaa sadi malee jechuudha. Beeytal Maqdis. Masjidul Haraam, akkasuma ammaatis Madiinaa jechuudha. Bakka sadeen tana malee bakka hunda ka wal ga'uu taa'u san jechuun magaa. متفق عليه. Hadiisa Bukaarii fi Muslimiitiitu qaba. في رواية لمسلم. Oduu Muslim keeysatti ni jira. إذا فرغ أحدكم. Izaa faraga reefuu tana maal jemmoo izaa tashaada je. Hoggaa tashuuda taa'u jenneen fassarru jechuudha amma tanumaa'u. Izaa tashaada jechuun hoggaa tashuuda irraa raawwate jenna. Fassaruuf deema jechuun mainummaanu. Izaa faraga jechuun hoggaa raawwate. أحدكم. Ahadukum tokkoon keessan hoggaa raawwate. من التشهد الأخير. Tashuuda boodaarraa jechuun maasisla. Reefuun tanammoo tashuuda jeetuma ute malee tashuuda jalqabaa ta'uu fi ka boodaa ta'uu nuuf hin himne jechuudha. Kanaafuu bakki du'aa'iin jirtu eeysa. Tashuuda boodaa booda jirti malee du'aa'iin tashuuda duraa keeysan jirtu jechuudha amma. Idaa faraga ahadukum tokkoon keessan hoggaa raawwate min at-tashuudi al-akhiiri tashuuda dhumaa sanirraa hoggaa raawwate. Falyasta'iz billaahi jechuun haa Rabbitti maganfatu min arba'in waa afur irraa Rabbitti maganfatu je'e jechuun magaa. Wanni adda ciree fidee maali inni izaa tashaadaa reefu san fassaruu deema jechuun magaa hafiz. Ayyaara. وعن أبي بكر الصديق رضي الله عنه. Sagalee xiqqootti deeme goolii Isaanis Masiih jaamee jira. Kasimi Masiih jechi kun ka'atii kanaatiitu akkasi malee Masiih jechuun ka Isaadhaa sun nama dhukkubnitti jiru tokko hoggaa akkanatti haqe. Masiih jechuun maali haquu? Kasimi nama dhukkubnitti jiru hoggaa akkanatti haqe dhukkubni sun achumatti irraa dhaabbataa jedhan amma. Wayubri'ul akmaa wal abrasa jee Rabbiinu. Inni sun bal'aa dhalootaa nama jaamummaan dhalatee fi nama dhukkubni baras jaamutti jirus ni fayyisaa jee. Biizni jechuun hayyama kiyyaanii jee jechuudha. Saniifuu Masiih jechuun achitti isa hoggaa haqee dhukkubnummaan fedhee yoo inni kanatti harka isaatiin haqe fayyu jechuudha. Yookiin Masiih jechuun isa faantisaa jalli wal qixaa jechuu jaan. Masiih jechuun faantisaa sun faanatee ol qabime. Faantisee tun bakka dhookoo qabdimi. Inni taran qabuu jaan. Kanaafuu Masiih jechuun kafaana haqaa jechuudha. Faantisaa akkanumatti shuulii jirti malee dhookoo kanaa tanan qabduu jaanii fassarayyaa. وعن أبي بكر الصديق رضي الله عنه. أبا بكر الصديق irraa odeeffamee qaala jechuun ni jemma. أنه قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Izinii Rabbiitiin bakka sanumaan fayyisu. Izinii Rabbiiti odoo jennu moo? أنه قال. Ruuhul Qudusiitti qara'aa jedhan yoo fedhe. Ruuhul Qudusi. أنه قال لرسول الله sallallahu alaihi wasallam ergamaa Rabbiitiin ni jedhe eenyu? Abi Bakri Siddiq ergamaa Rabbiitiin ni jedhe. علمني دعاء. Allimni jechuun na barsiisi yaa ergamaa. Du'aan jechuun kanaadhaan. أدعو به في صلاتي. Kaniin isaan kadhadhu fi salaatii jechuun salaata kiyya keeysatti. Yookiin fi salaatii kadhaa kiyya keeysatti mee hoggaan kadhaa fedhe kaniin kadhadhuun na barsiisii jee jechuudha. قال قل. Qaala jechuun ni jee ergamaan. قل اللهم. Qulki Allahumma yaa Rabbi. إني ظلمت نفسي. An lubbuu tiyya miidheetiin jira lubbuu tiyya godda'e. ظلما كثيرا. Zulman kasiiran jechuun amma gaa miidhaa guddoo miidhaa baay'eedhaan godda'ee jira yaa Rabbii kiyya. ولا يغفر الذنوب إلا أنت. Balleeysaa kadiifama namaa godhuu danda'u hin jiru illaa antatti malee. فاغفر لي. Faghfir lii jechuun yaa Rabbi dhiifama naa godhi. مغفرة من عندك. Maghfiratan min indika jechuun dhiifama si biraa ta'e atummaan araarama si biraa ta'e yaa Rabbi naa godhi jee. وارحمني. Warhamni jechuun yaa Rabbii kiyya naa toli rahmata naa godhi. إنك أنت الغفور الرحيم. Siitu namaa araaramaa siitu rahmata namaa godhaati yaa Rabbi naa araaramii rahmata naa godhi jayyaa. Namni tokko hanqa fedhellee qulqulluu ta'u kadhaa isaa keessatti gadi qabuu qaba jechuudha. Amma inni kun eenyu Abii Bakri Siddiiqi jechuun mala algaa. Kanaafuu zulmiin amma nama muuminaa irraa isni argamtii jechuudha amma. Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kasiiran je. Riwaayaan biraa immoo zulman kabiiran jetti. Mee bakka sanatti kan goonee wal bira qolchifna duuba. Faraqaa takka zulman kabiiran jettee qaraateeti. Faraqaa takka maalitti deebitee zulman kasiiran jette jechuudha. Akka lachuutu wali qabatuuf jecha kan ergamaan keessaa jeen beeyne manuti. Irra ni buute jechuma lamaan lachu faraqaa lama jennaan Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kabiiran jettee takka fixxee Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kasiiran jennaan wal galtee jechuma dubbiin taatee jirti yeroo sanii. Salaata keessatti amma akkamitti? Salaata keessattis akkana jennee qara'uu ni dandeenya jechuudha. Eh? Gizee sujuudaati milakii tashuuda boodaa booda ka bakki du'aayin jirtu eeysa jennemma tashuuda lamaan keessaa karraa boodaati sujuuda keetti hoo qara'uu ni dandeenya dhiiroo. Ee faytayit jeemi faytayiduufi du'aa'ee kadhatti jajjabaadhaa jemma. Eh? Faqaminu nafsu yustajaaba lakum kadhaan teessan sun isinii qeebalamuun dhugaadha jee. Kanaafuu isuma tan amma sujuuda keessa geessiteetis kadhachuu ni dandeessa wanni si dhorke hin jirtu. Ammoo du'aa'iin akkanaa bakkitti beekamtu eeysa tashuuda boodaa booda beekamte jechuudha. وعن وائل بن حجر رضي الله عنه قال Waa'il ilma hojii irraa odeeffame ni jee waa'il. صليت مع النبي Sallallahu alaihi wa sallam ergamaa rabbiitu wajjin ni salaate. فكان يسلم Ni ta'e ergamaan ka salaammatu ta'e. عن يمينه Ayyamiinii karaa mirga isaatti ka salaammatu ta'e. السلام عليكم ورحمة Kunoo qaa'ilan jee assalaamu alaikum warahmatullahi nageen rabbii isinirratti haa jiraatu. Warahmatullahi rahmani rabbiitiis haa jiraatu wabarakaatu barakaan rabbiitiis ya. Eenyuun akkana jaamma muslimtoota asiin kara ba'aa jiru hundarra salaammate jechuudha. Akkasuma ammasis malaayikota hundarra salaammate asiin hoggaa kara bitaa deebuus akkasuma jara hunda jechuudha amma. شماله Waan shimaalii karaa bitaa isaattis akkana jee assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu jee salaammataa jechuudha. Wabarakaatu ida'uun hin jiruu jaammoo jarri shaafiyyaan. Ziyaadaan wabarakaatuu tun hin taane jaan. Salaamtaa salaata janaazaa keeysatti malee salaamtaa salaataa keeysatti hin jirtu jetti shaafiyyaan. Kunoo kun hadiisni sayyajamu maal jaamme? رواه أبو داود بإسناد صحيح. Hadiisa abbaa daawudiitii odeeyse sanada qulqulluudhaan odeeyse. Kaniifuu zunoo ziyaadaan ni jirti wabarakaatu ida'uu ni dandeenya. Ni didan ammoo isaan shaafiyyaan hin jaamtu jan kun. Salaamtaa salaata janaazaa keeysatti malee salaamtaa biraa keeysa wabarakaatu ida'uun hin jirtu jaan isaan. Ol qabnee jenna moo gaqqabnee jennaa jeen magaa inni wabarakaatu salaamtaa oo isumaa oo gaqqabnee jenna moo ol qabnee jenna. Ergamaan amma fakkeenyaaf yeroo sana eenyu isaanii salaatu jira inni kun akkamitti dhaga'ee ergamaan ol fudhannaanuma dhaga'ee jechuudha. Namni imaamaa ol fudhatee jira maamumni immoo gaqqabatee jira jechuudha. Ammatu nusakha Abi Daawud jaan. Tuftummaan nuskaa Abi Daawud khaaliyatun jechuun qullaadha. An ziyaadati wa barakaatu jaan. Wa barakaatu ida'uurraa qulla. Maa tasliimati saaniyati salaamtaa lammaffaa jaa kunoo kuni. Salaamtaa duraarra ni jirti jechuudha. Wa innamaa hiya maa tasliimati uulaa faqat. Salaamtaa jalqabaa ta dura gartee kara mirgaa jettu san qofa keessa jirti malee. Hattaa tawaamal baadu hanqa gariin inumaa yaadutti. Anna laafiz amnaa jarin haafiz ilmaa jariitiitu wahima. Dogoggore fi naqli hazi ziyaadati tirfii tana fiduu keeysatti maa tasliimati saaniyati. Salaamtaa lammaffaatii wajjin wabarakaatu fiduu haafizii dogoggoree jee gariin. Walaysa kazaalika immoo akkasii miti. Fa hazi ziyaadata jechuun tirfii wabarakaatu tun maa tasliimateeni salaamtaa lachuutii wajjin mawjuudatun fi baadi nusakhi sahihatil muctamadati alayha. Garii nuskaa yookiin gosa Abi Daawud gosa qulqulluu irratti hirkannaan ta'u keessa jirti jechuudha. Kaniifuu nuskaa Abi Daawud cufa odoo waliin gahin namni gariin akkana jaafatan abbaa hirriibaa ka hirriiba jirtaa jedhe. Ayyaadha. عن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم وعن المغيرة بن شعبة جنة jechuudha. Silaa odoo alii qabaachuu baate ismallaan sarifi. Kasraan ittiin seentu akkasuma tanwiin ittiin seenu. Har'a eega alii qabaatetti itti seenti. وعن المغيرة بن شعبة مغيرة شعبة راو ديفمه رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم إرجما ربي كان يقول خجوت جچو مغيرة راو ديفمه في دبر كل صلاة في دبر كل صلاة جچو بوجة شوف صلاتاتي خجوت جچو. Booda cufa salaata fardiidhaati, booda cufa salaata dirqamaati ergamaan kaju'u ta'e jeema Mugiiraa jaa. لا إله إلا الله. Hagaan gabbaramaan Rabbii tokkicha malee hin jiru. وحده لا شريك له. Rabbiin sun haala tokko ta'een, laa shariika lahu, ka shariika hin qabne haala ta'een. له الملك. Lahul mulku jechuun daanyummaa yookiin mootummaan rabbumaafi. وله الحمد. Akkasuma faaruunis rabbumaafi. وهو على كل شيء قدير. Inni waa hundarrattuu dandayaadha. اللهم لا مانع. Allahumma, yaa Rabbii tokkicha, laa maani'a, namni nama dhoorku hin jiru. لما أعطيت. Waan ati namaa kennite ka nama dhoorku hin jiru. ولا معطي لما منعت. Waan ati nama dhoorkite ka namaa kennu hin jiru maatiif jechuudha. Kan ati namaa kennite ka nama dhoorku hin jiru, kan ati nama dhoorkite maatii ka namaa kennu hin jiru yaa. ولا ينفع. Walaa yanfa'u jechuun hin fayyadu. ذا الجد. Daljaddi jechuun nama akaakoo qabu miikkati biratti aljaddu akaakoon isaa sun isan fayyadu, isaa bu'aan qabu jee. Wainnamaa yanfa'u, ka isa fayyadu, xaa'atuka waridaa kaanu qaalii kee godhee asirraa jaalachuu qofaatu isa fayyada jechuudha. Walaa yanfa'u, hin fayyadu, daljaddi, nama qabeenya qabu miikkati biratti aljaddi qabeenyi isaa sun isan fayyadu. Wainnamaa yanfa'u xaa'atuka waridaa kaanu, ka isaa bu'aa qabu ibaadaa kee godhee asirraa jaalachuudha. Walaa yanfa'u, hin fayyadu, daljiddi, nama jabeenya qabu miikkati biratti aljidduun jabeenyi isaa sun isaa bu'aan qabu ya. Wainnamaa yanfa'u xaa'atuka waridaa kaanu ya, ka isaa bu'aa qabu ibaadaa kee godhee ati ibaadaa kee san irraa jaalachuudha ya. متفق عليه. Hadiisa Bukaarii fi Muslimiitiitu qaba. Fi duburi kulli salaatin jemma dubura jechi jawu kun maal jechuudha? Meemmagaa xumura salaataa, eega salaata xumure booda jechumoo, eega salaammate booda moo odoon salaammatin dura kajuu irratti dubura salaam maal jee duburu shee minuu jechuun mafa. Fakkeenyaaf amma duburii teegisee jenne sirra jirti malee sirraa baatee jirtu maal jechu dubaree dubura jechichu salaatuma keessa jirra, odoon salaammatin jechuudha. Salaamtumaan dura jechuu ni dandeenyaa jaa. Amma subulli bakka shariisaati mee banii ilaaliatu yoo feete immoo salaamtaan boodaas jechuu ni dandeessaa. Dubura jechi kun ammoo gara duubaa jechuu qofa waan agarsiisuuf fi bakka salaatuma keessa jiraatteetis jechuu dandeessaa, salaatarraa baateetis jechuu dandeessaa jaa. Lachuu tuubuuni maltii waliin dhorkan jirtu yaa. Eega salaatarraa garagale yoo jee immoo hoggii san shakkiin keessatti hin jirtu jechuudha. Garii keessi kas jechuudha. Amma inni nu amma fi duburii uma jee malee danuu hin baafne. Salaamtaan duraas jechuu dandeessaa, salaamtaan boodaas jechuu dandeessaa. Gandi duuba salaamtaan booda ja'amii jetteen falmin. Ammoo gandi jechuun adillaa miti. Ummanni wanni ati nuti qabachuu qabnu maali? Adillaadha jechumma. Duburu shee'i minhu jaan, duburii waan takkaa jechuun isiirraayi irraa muramtee odoon ta'in, dubur jechiju gara dhumaa jechuudha, yoo isanirraa eega baane booda jechu. Lachuu tufuu ni maltii jaan imma ayya. وعن سعد بن ابي وقاص رضي الله عنه ان رسول الله sallallahu alaihi wasallam, Sa'd ilma Abi Waqqaas irraa odeeffame, ergamaan Rabbii كان يتعوذ. Kaana ni ta'e, yataawwazu jechuun katiifamu ta'e, kama ganfatu ta'e. بهن دبر كل Bihinna jechuun jechoota armaa gadii kanaan, dubura kulli salaatiin, booda cufa salaataati yaa. اللهم اني اعوذ بك. Yaa Rabbi, an siiniin tiifama. من البخل. Min albukhli jechuun bakiilummaarraa yaa Rabbi an siiniin tiifama jemma. Bakiila jechuun maal jechuudha? Qorqodaa jechuudha, dooyina. Min albukhli jechuun dooyinummaarraa je. Min albukhli jechuun qorqodaa ta'urraa jechuudha. واعوذ بك من الجبن. وأعوذ بك jechuun yaa Rabbi an sitti maganfadha, min aljubni. Min aljubni jechuun luynummaarraa jechuudha, sodaachuurraa. Jubni hoggaaniif jenne haquma keetuu falmatuu dadhabuu jechuun magaa. Saniin maal jaaniin? Amma luynummaa jaaniini. Saniifuu luynummaarraa yaa Rabbi an sitti maganfadha. واعوذ بك من ان ارد. Yaa Rabbi an sitti maganfadha maaddeeffamuurra. الى ارذل العمر. Ilaa arzalil umur jechuun gara hoosa jiruudha jechuun magaa, jiruu gartee gaa gadi galoo sanitti deeffamuurraa jechuun. Arzal jechuun jiruu jaljirummaa jechuudha. Arzal jechuun mee maal jettanii fasartanii jennu? Jiruu gadi aantu. Ilaa arzalil umuri jechuun hoosa yookiin fokkattuu, jiruu fokkattuu sanirraa jechuun. Jiruu gadi aantuu sanirraa yaa Rabbi sittiin maganfadha jee. وأعوذ بك من فتنة الدنيا. Maal jechuuf deema deema? Dulloomee totorra'ee if wallaalu jechuuf deema jechuudha. Saniifuu ergamaan dullumarraa ni maganfatee jechuudha.